hunda keessa jiru addatti kutaa magaalaa Adaamaa keessa jiru Eid Mubarak baga Eid al-Fitri bara hijiraa 1446 isiniin gahe irra deebiidhaan Eid Mubarak isiniin jechuu barbaada. Dubbaachuudhaaf carraa kana argadheen uummata muslimaa kutaa magaalaa Adaamaa wajjin Eid kana asitti salaatuudhaaf asitti argamu biyyaaf gammachuu hanga hin qabneetu natti dhagahama. Kanaa olitti garuu guyyaan ayyaanaa guyyaan Eedaa akkuma baatii araaramaa baatii rahmataa baatii itti wal gargaar baatii badii gurguddoon irraa ifqusan wal jibbansarraa ifqusan tokkummaa fi jaalalaa fi walii rifachuu keessa dabarsinee rabbii jecha soomannee rabbii jecha leelii dhaabbannee rabbii jecha sadaqaa kennannee sanitti warra rabbiin isinirraa qeebalee sadaqaa keessan qeebalee soomana keessan qeebalee ibaadaa keessan qeebalee akka nuun jedhu rabbii keenya kadhachaa hundi keenya akkuma baatii kana keessatti wal cinaa dhaabbannee miskiina keenya yatiima keenya hiyyeessa keenya wal gargaaraa baane guyyaan har'aa kunis namoonni mana isaanii keessatti harki isaanii duwwaa ta'e ollaa keenya yaadachuu obboleeyyan keenya yaadachuu Eida kana akka wajji qooddannee waan qabnu wajji naannee adda baan abdii guddaan isinirraa qaba. Kanatti aansuudhaan immoo maqummaan amantaa keenyaatu islaama jechuun nageenya. Akkuma islaamni nagaa ta'etti afaan fedhetti yoo hiikaa islaamaa barbaad nagaa jira. Afaan ingiliffaatti amma yeroo googilii keessa leeytanii what's islam jettee galchite it's a peace nagaa jechuudha. Nagaa jechuun nagaa alaa eeggannoo miti. Nagaa inni keessa raamatu. Keessa gaafa jedhu qalbii fiititti nagaa ta'uu raamatu. Mataa fiitiin nagaa ta'uu raamatu. Sammuu fiitti araaramuu raamatu. Sammuu fiitti araaramuu qalbii fiitiin nagaa ta'uu jechuun waan nama miidhu dhiisuun waan nama adda baqqoodu dhiisuun waan nama adda babaasu waan boru seenaa qalbii keessatti waan kana badiin dalage jettee if qulqultuun irraa if qulqulleessuun amantiin keenyaas wanni isiin barsiistu maal yaa rabbi wanni dhaliila qalbii dhaliila nuu kannii jee wanni gaafatuuf keessarraa qulqullaa'uun keessarraa nagaa argachuun qalbiirraa tasgabbii argachuun gaafa mataa keetii fi onneen kee walitti tokko taatee nagaa argatte maatiin kee nagaa argata haati warraa keessirraa nagaa argatti abbaan manaa nagaa argata ilmaan kee nagaa argata ollaan kee nagaa argata qe'een kee nagaa argata magaalaan keenya nagaa argata akkasumatti ballatee biyyi keenya nagaa argata jechuudha. Kanaaf nageenyi keessarraa madda tokkoon keenya warra qalbii isaatitti araaramee onnee isaatitti araaramee dhugaa jiraate rabbiin waa taasisu jecha biyya kana keessatti jijjiirama kanaan alhamdulillahi rabbil aalamiin jijjiirama asitti walqixxummaan amantaan tokko walitti otoo hin tahin wal jaalatee wal kabajee wajji jiraachuun akka biyyaatti keessattuu fakkeenya muummicha ministeera keenya Dr. Abiy Ahmed godhanne walqixxummaa amantiitiif sheekotan hedduun asiin dura aarsaa meeqa kafalan beeku waan ta'eef har'a alhamdulillahi rabbil aalamiin walqixxummaan amantiillee eegamee amantii keenya keessatti nuus qaamni siyaasaa keessatti hirmaannee waliin qooddannee waliin kabajuun ni'imaa gurguddoo rabbiin ni'imaa kana nurratti haa irraanfatu waan qabnu garuu warra beeku rabbiin baafu. Ani amaanaan takka kaniin isinitti hammadhu garaagarummaan keessoo keenyatti jiru islaama hedduutti jiru fedhii dhuunfaati malee amantaan keenya kana nu gorsu kan dhugaan isinitti fedhiin dhuunfaa namni hundinuu mana isaatti gochoo isaatti galuu ni danda'a. Bakka amantaatti bakka namni walii qabate masjiidanitti iddoo adda addaatti namni fedhii dhuunfaatii jee wal qoqqoodee adda wal baasee akka uummanni islaamaa kun garagara jiru fakkeessuun nuti nurraa illee bareedduu irraa illee nu barsiistu. Islaamni tokko la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah walitti nufi. Tokkummaa keenya jabeeffannee biyya keenya daangaa hanga daangaa nagee godhannee keessoo keenyatti tokko yoo taane wanni nuti hin arganne wanni nuti hin injifanne akka
namoonni jawusan taanii argamu. Akka amala xiyyaamiti anam amalli xiyyaamala hamaa ta'uu danda'a. Garuu bakka namni walii qabametti bakkaan uummata bakka bu'etti bakkaan islaama amantii islaamaa yookaan masjiida tokko salaatuu dhaqetti akhlaaqaa fi daandii amantii sanaa keessarra tarkaanfachuu danda'u narra jira. Xiyyaa keessatti hafuu qaba jechuudha. Amalli namaa akkuma bifa keenya garagaraatti amalli keenyas garagara. Garaagarummaa kana dhiisnee tokkummaa qabaannee akkuma maqaan amantii keenyaa kun asxaaboonni nu dura turanis nageenyaaf fakkeenya ta'anii kabajaaf fakkeenya ta'anii waldeeggaruun fakkeenya ta'an sanitti nutillee karaa asxaabaan keessa dabarte rasuula keenya jala alayhi salaatu wassalaam deemnee warra tokkummaa keenyaa fi nageenya keenya eegatee fakkeenya islaamaa ta'uu qabu kaja'u san amaanaa isin dhaammachaa maayyee irratti uummanni muslimaa daangaa hanga daangaa jiru hundi ayyaanni kun kabadhaadhinaa kan fayyaa kan milkaa'inaa akka ta'u hawwaa dargaggoon keenya asitti carraa guddaan qabu kanaan dargaggoon itti dhaammadhu dargaggoon maandisa biyyaati. Shabaabban irraa as keessatti argamu kuni abbaa biyyaati. Warri biyya kana qeebalu isin roga hundaan kan baratu barnoota isaatti kan dalagu dalagaa isaatti waan danda'u hundaan adda duree ta'e fakkeenya addunyaa ta'e Itoophiyaa addunyaa irratti akka wal qabdan abdiin isinirraa qaba. Allahu akbar irra deebuudhaan Eid Mubaarak isinii jechuun barbaada. Galatooma ulfaadha.